kaleessas dubbadhee jira waan na mudate hundi keessanuu dhageessaniifuu dhimma keenutti kennadhu naan jettan naaf fakkaata. So saniifuu waan silaa dubbatamu qabu hunda isaallee dubbadhee jira waan paablikii irrallee jiru maal akkam barbaadu marti keessan ni beeytan waan ta'eefu waan irra deebi'ee dubbatadhu hin qabu waan kama kaleessan haa gaafadha. Jarana jaarsummaa gaafattanii moo gaafiif deebii feechi godhee jechuudha dhaabattanii gara dargootarree warri galsira jirtan. Gaafiif deebii ati godhi seesan irra murtoofna. Amaan kaleessa obboleettiin teenna siifuun haati ilmaan keetii haati mana keetii abbaan manaa kiyyaa qabamee biyya galuu nullee hin beekna Oromoo hunda beekaa biyya galee biyyaa dhufuu didee jaartii biraa fuudhee dhufaa hin jiru. Ani ilmaan wajjin asitti rakkataa jira. Ispoonsarri kenna faayilii isaatirra jirra. Dokumentii hunda isatu harkaa qaba. Imeelii paaswordii isatu harkaa qaba. Isarra jirra. Tawfiitii jaartii fuudhee asitti nu gatee jette gabaabinaan yoo si ibsu haadha ilmaan keetiitirraa maa fagaatte yoo dhufuu hin dandeenye maaliif furmaatan godhinii fi ilmaan kee kun ilmaan kee qofaa miti ilmaan Oromoo hundaati. Oromoo hundatti wajjin dadhabee ka qabu humnaan kun du'aayin kun imimaanin hunduu sima wajjin qooda keessa qabaatis nu hunduu hin beeyna. Maali rakkoon kan hunda si geesse jalqaba irratti biyya galtee dhuguma fuute gaafii lammata dhufuu hin heddu yoo dhufuu hin hedne maaltu dhufuu si dhoogge hireen haadha manaa keetii fi ijoollee keetii hoo maali maa hafte wal jala nu deebisi gaafii kana. Bareeda Doktor Galatoomi gaafii na gaafatteef anillee deebisaan nan isii kennu dura durso osoo haadharraa dhaga'ee ka isiin haasofte anillee hin dhageenye haasawa muraasat naga'e wanni isiin na himattu sun haqa ta'aaf haqan ta'ullee anillee achirra dhaabadhee waa san dubbachuu barbaada. Anammootiyyu silkii hordofaan turre online irra hin jiru. Akkuma ganama isiniin jedhe waan isii barbaachisu anillee sa'aatii kiyya qabadhee isiinillee sa'aatii ofii qabattee waan jedduu kenna jiru nu martinuu akkuma jette ilmaan teennillee ta Oromooti kophaan guddifnee kophaan arganne ilmaan kana Oromoo wajjin guddifnee nullee ammootu ilmaan isaanii waan taaneef ilmaan kenna guddisan malee osoo nuti saba biraa taane waan kun waan isaan ilaallatuyyuu hin qabu isaan hun dubbatanii. Kanaaf kana isii madda yoo isiin jette waan sanirra dhaabadhee deebisaa san deebisaa fi gaafiin ammootiyyuu gaafiin ati na gaafatte naaf ifa haa ta'u malee haasoin haasaamaa ture sun bal'aa ture anaaf isiidha rabbi isinii fi namni muraasni illee waan keessa beeytaniif isirraa waan guutuu dhaga'ee silaa deebisaa san isinii deebise bareeda na fakkaata. Siifu waan hunda gurra kiyyarratti naa himattu akkasitti deebisaa jedhaa jira Amaan. Wanti gurra isaatti mu hin jiru kama dhageessee sitti manii dhufte sana haa paablikii irra kama deemaa jiru sana viidiyoo illee yoo ta'e muramaa dhageessee jirta ani kophaa kiyya haasa'an jiru kaleessa irraa qabee hanga addaatti hawaasa kiyyatti himadhee jira rakkoo kiyya hunda isaa himadhee jira maal akka barbaadu himadhee jira kinoo asiliin sitti himaa jira isuma gaafadhu. Shari'aan zaahira abba maratti akkana nagoote jettee yoo isarraa deebii dhageenyaa osii fuuti jedhiifa malee mirga qabda didulla. Siifu. Asli an guyyaa guutuun bo'aa oolee sii galee. Kaleerraa qabeen himataa jira namni kun bar miidhaa kiyya itti himtanii dhimma akkanaa nurka jira dhimma akkanaa xumuruu barbaanna jettanii itti himtanii dhufe malee useetuma akkasiin hin dhufne bar sigale ani daqiiqaadhaan wanti nan dhimma kiyya haasa'ee bo'uuf hin jiru hin beeka innillee ani ittimuu hin barbaachisu bar maal akka barbaadu bar hundi keessanuu ni beeytanii bar so ammoo yoo haasa'e jettan rakkoon qabu ni Amaan dhimmi isiin kalee kaasaa oolte tokkoffaa ati biyya galuudha. Osoon dhufin achitti hafuudha. Akka dhufuu fedhan qabne
dubbatte namni gidee aare dubartiidha aariidhaan ana ilmaaniti ilmaan kophaa ofii wajjin cinqamaa jirti booyaa dubbata tokkoffa karama gabaabaa maaltu biyya kanatti deebuu si dhooge lama yoo ati deebine hoo ijoolleen kun akkam tayu faayilii keetirra jiranii waa'ee ijoollee keetii kun maa siyaachisuu dhabe maa furmaatan kaayiniif ila asli nagaafachuun kan keessirriidha. Gaafii sirrii nagaafattee ani deebisaa isiif deebisuu diddaaf yookaan ammoo tuyuu isin atakaruuf osoo hin ta'in dhugattu akkas qaba sii galee ani haadha ga'ulleedha ammoo tuyuu anaafi namni kun kaleessallee atillee hin beektaa wallabbii keenya eega biyya galellee maaliin akka biyya galellee eessarraan akka biyya galellee namuu hin beekaa ifa deebuu fi deebuu dhabuu kiyyallee hin didee fi karatu hin jirree akkamitti akka anaaf illee atillee hin beektaa namoonni muraasni hin beekaa aga mubaarak hin bahutti hin beeka jedhee yaada abbaan ijoollee hin beeka mubaarak facaatu namni jedhullee namni sila biyya san nama fiffidu mucaasanii waan kana quba qabaa namoonni Duubaa illee isii dubbisaa turte hin jira. Kanaaf namni indagama imooti tuba indagama dubbadhu kanaaf ani akkuma isin beektan abbaa ilmaan kanaati abbaa warraa siifuuti kaleessa gammachuullee gaddallee jaalalallee jibbaallee waliin dabarsaa turre siigallee rakkoollee balloollee waliin agarre waan kaleen argin isirra arge isinillee waan kaleen argin anarra agarte ani jaaladhee biyyattiyyattillee hin gallee mana hidhaa ture waan ani ittiin hidhamillee ammotu isinillee hin beektanii wallabbee ammucaa Suudaanii wajjin shaara 40tti wallabe bakka suuqii abbaa gadaatitti namni achi jiru naannoo san jiruu fi isinillee rabbillee namnillee hin beeka jechuun hidhamee galee eega galee ammotu iyyuu fedhii kiyya hin gallee gaafa galullee marimaa anaafisii wajjin gallee warakata walii barreessaa turre waraqaan anaafisiin hagarraa walii barreessaa turre mana hidhaa san keessatti ana bira jira guututti walumaa galatti jechuu gaafa galu hin deebi'aadhaan walii galteen xiyyaa fi ta'isii hin deebi'a siifu as keessatti ilmaan xiyya argee dubbisaa hin jiru ilmaan xiyyallee ammootu guyyaa jimaata waytanatti dhuftu argee ol fuudhee dubbisaa hin jiru akkana jedheen bakka mana hidhaa san Mubaarak dhufee ofii isaati ijaan na laale abbaan hujuu achitti dhufee na laalaa ture nama salaama godhuu hin dandeettu ilmoo tante ol fuutee dubbisuu dhungachuu hin dandeettu ilmoon tante meetira 2-3 sirraa fagaatti seera biyya sanii agartanii jirtanii hin ulfaata mataan akkanatti sillee maraataa jira atillee mataa kan kee dhabaa jirta naan jettee gali naan jette isinillee anillee ammootu iyyuu waytatti yaadu waan kana bayaa hin jiru furmaanne hin jiru achitti bahuu hin dandeenye akka galu murteesse jechuu wanni ani gala irra murteesse anaafi namni kun ammootu iyyuu akka viidiyoo irratti haasa'ame san wanni marti akkas ta'ee dhugaa ta'ee nama irratti mul'achuu danda'a rabbii fi namaaf ammootu iyyuu waan namni haasa'e malee waan ana haasa'e namnillee dhaga'ee anaaf murteessa malee isiifillee murteessa malee waan hin dhaga'in takka duukaa dhaabatee hin haasa'u jechuudha. Gaafa san murteessinee galee wayita galu ammootu iyyuu akka yaadame san si galee hagan gaafa galuutittillee mana hidhaa san keessattillee na hordofaa turte na hordofaa turte na wajjin ifaajaa turte na wajjin ifaajaa turte. Hakanarraa hin qabdu siifuun haqa isii takkaallee haalee hin beeku. Haqa ilmaan xiyyarraa hin qabdu takkaa haalee hin beeku. Wallabbiin anaafi namni kun qabnu ammootu namni kun haadha mana kiyyaati haadha warra kiyyaati haadha ilmaan xiyyaati si galee osoo ani biyya sanii hin galin osoo an biyya sanitti hin hidhamin osoo anaafisii waliin hin jirre wajjaan baane wanni kun narra ga'e akka isiin fudhattee ilmaan isiillee bakka biraa jiraataa turte isinillee hin beektan hawaasni muraasni illee hin beek ilmaan xiyyeeyyuu na agarsiisi jedheeni nama kana waggaa dheeraa yeroo dheeraa jechuu kadhataa ture baatii 3 guutuu ilmaan xiyya na agarsiisuu diddee gaafaan fudhadhee ilmaan xiyya akkana jedhu asliin mana taa'ee akkamitti akka ilmaan tun wal arguu qabdullee jedhee gaafa dubbattellee qabda wallabbiin kenna waan har'aatii miti waan bubbule jechuu akka haasamu sana naaf isiin jaalalaa wajjaan baanee yookaan ammootu isii gatee ani biraa hin gallee gidditti irraa na fuusee na galchee eega galee ammootu iyyuu si galee wallabbii illee qabaannee
mana hidhaa keessatti illee na biraa hin hafne gaafa hangalullee na hordofaa turte wayita hangalullee ammoo namni shaantatti silkii tiyyallee namni naa fide agartee waraqaa shaadaa jettee ijoollee waraqaa shaadaa koppii gootee namni naa fide isiidha. Nama kanaa jechuun hin deebi'aa waan takka sirreeffadhee akkana waliin jennee walii galtee kennan gabbuune gaafa gabbuu illee hagaan maatii kiyya bira ga'utti akkuma reefu jechaa turte san haadhatii yaa godhuu abbaa kiyya yaa godhuu kunniin ani mana hidhaa irraa bahe anillee godhuuf hin dandeenye isiin ammootiyyuu waan itti fakkaatte gootee jirti haa galatoomtu garuu haati namaa ulfaattuudha akkuma isiin haadha taate namni marti isii rifatu kanatti haadha namaa arraba dhiiftamoo isinirraa cufu maa shayxaana taatan isin bultii namaa jidduutti arraba dhiiftamoo isinirraa cufu eddeemtanii dalagattan amma amaanii kiyya amaan neena dhagaye asli qoy gaggabaabsaa deemna amaan gaggabaabsaa deemna isin duraan walillee dhaba araarama qoy sii sirreessa Asli hai matudis rakkoon qabu hai matudis. Kararra kaayuuf karamarra kaayuuf jaartaaf jaartii waluma loltii waluma dhabdii wal loltan illee wal dhabdan illee wal loltan illee wal dhabdan illee hidhamte illee gaafa hidhamte illee namni hundi kasirraa cite mucee uummatana achitti si gaafataa ture galte maaltu dhufuu si dhoogge yoo atin dhufne hoo hireen ijoollee teetiitiif haadha manaa keetii maali jetteef maali? Ila doktor maal si fakkaate ani wanni ani itti dhufuu dhabe tokkoffaa paaspoortii baafadhee akkan dhufu namni na kakaasaa turellee anumaa fi siidhaa isin na gargaaraa ture achi dura dalagadhee asii waan qabu isiin gaafa galullee $200 namni natti kenne isiidha eegarillee ammootu akkan baafadhullee namni godhillee isii baafadhee paaspoortii kiyya itti ergee yeroo paaspoortii kiyya ilaalan ishaaraan irra jiraan biyya san seenuu hin danda'u dhorkaan walumaa galatti jechuun biyya san seenuu hin danda'u akka karaa jalaatiin dhufu na gaafannaa karaa jalaa saniin dhufuu hin danda'u saa sanitti obboleessi kanarra xiqqaa karaa Suudi Arabiyaa deemee akka inni amriin itti geette guyyaan itti ga'e isin marti keessanuu quba qabdanii yeroo sanitti dhufuu hin dandeenye itti jalaanillee dhufuuf ammootu yoo akka yoo dhufellee biyya san keessa bahuu hin dandeenye yookaan immoo biyya sanitti yoo qabame waggaa 25 umriitti guutuu akka isaan na hidhan isin illee beeti isin illee beetan faayidaan an ilmaan tiyya fayyadullee waan hin jirreef dhufuu hin dandeenye sababa sanii achitti hafee jechuun waa'ee dhufiitiin guyyaa san fakkaata anillee hin dinne isin illee ammootiyyuu achi boodallee Mubarakiyyuu Dubaay jira warroota Dubaay jiru nama hedduu dubbistee akka ani karaa Dubaay dhaqee Dubaay irraa ammootiyyuu Ijipti dhufu gochaa turte gaafachaa turte siigalee wanni sun hin taane kara Keeniyaa deemee akka ani Keeniyaatti wal agarru gaafadheen gaafannaan Keeniyaa isin illee dhufuu akka hin barbaanne natti himte warroonni ispoonsara nu godhan illee Keeniyaa dhaytee isiin akka Keeniyaa irraa ispoonsara kan achitti nu jijjiiran hin gaafatanii isiin dhaquu hin barbaanne atillee hin beeyta atillee warra ispoonsara nu ta'e san keessa jirta siigalee biyya biraallee dhaynee akka ijoollee tana achirraa baafannu gaafachaa turanii hin barbaanne jechuu walumaa galatti isiin galu sammaraa godhuu isiin diddee jennaan gaafii biraallee hin dhiyeessee fi gallee galiitii kottuu haa jiraannu maallaqa ispoonsaraallee deeffannee maallaqa makiinaallee deeffannee mana takkaallee taatu bitannee ilmaan teenna haa guddifannu kottu haa gallu galii haa jiraannu jedhee gaafannaan illee lakki ani hin galu ani Itoophiyaa galee dhoqqee qamashee dhoqqee dha'uu hin danda'u dhoqqee dhiituu hin barbaadu ilmaan tiyyallee daalacheessee jiraachisuu hin barbaadu naan jettee jala murtee natti himte jechuu isiin. Ati biyyatti maallaqa Oromoo waliin qabdee mana ijaartii biraa itti fuutee ka jedhanoo hagam dhuga fuutee ijaartii. Kana namni biyya jiru ilaa dura dursoo dhimmi jaartiitti deebinaati. No addaan baafamee karaa garuufi keessa bahee maal waan uummanni hedduu dhagaye jaartii biyyatti eegagaltee fuutee fuudhuu dhabuu kiyyaan fuudhuu dhabuu kiyyaan iyyuu isinii ibsa jedhi macarrashaa wanni isin wanni namni manuu ibsi bira tani eegagaltee jaartii fuutee munchikkini nu dhagayee coomin echi walumaa galatti dhimmi fuudhuu dhabuu dhimma biraatti. Dhimmi fardiinuu bakka tana tabultii namaa diidu amaan. An bakka tana irra siin fata. Balaadhaadha. Keessi mataa ofiin qabu. Ati aga biyya galte fuute moo hin fuun? Laal asli fuutee yoo jettan fuudhee jiraan ila laal ila
fuutee yoo jettan an fuudhee jira amma fuudhe an eega fuudhe baatii takka hin geenne. Biyyatti. Mana qabdaa mana bitattanii mana Oromoo kayati jechaa jirtu kanaaf ammoo deebisaan asii deebisuu barbaadu. Sheekonni illee qeessonni illee hayyuun illee namni hedduun illee hin jira siigalee namni itti amanan illee nama taraa tokko siigalee. Bakka kanan maqaan haadha tiyyaallee maqaan ganda kiyyaallee maqaan agartee fira kiyyaallee wanni ka'uuf hin jiru. Yoo anaa fi namni kun yoo qabeenya ilmaan tiyyaatiin waan doolaara 200 fi birrii narratti ergite 200 narra ergiteen alatti siifuu birriin ijoollee tiyyaa na seente addunyaa akeraa na hongeessu namaa gadi na haa deebisu mana haadha tiyyaa keessa jiraadha siigaleemi qixxaa haadha tiyyaa nyaadha siigalee akka isiin jirtu mana hin qabu. Fileen abaaree dhaggeeffadhu fileen abaaree arba watuluta wanni nama abaaruuf illee hin jiru. Dhugaa jirtutu tana jechuu barbaadeeti ani manni anaaf isiin qabnu yoo kaleessa ka jiraannu taate yoo anaaf isiin ka walit beennu taate anaa fi rabbiin walit dhufa siigalee addunyaa irratti ibidda jahannam rabbi natti haa naqu mana waliin ijaarannillee hin qabu mana Oromoon naa ijaartellee hin qabu hardhallee hin qabu yoo qabaadde ammoo tuyyuu seeraanillee seenaanillee abbaan barbaadanii kallattii barbaadanii waan kana qulqulleessitanii na gaafachuu mirga qabdan wallabbiin anaaf isiin wallabnee bakka kana itti ga'e isinillee beeyti isinillee beeytan siigalee jireenya isii keessaa yookaan ammoo jireenya kiyya keessaa isinillee akkamitti akka baate numarti kennaa wal beena jechuudha. Homaa waan kijiba qabu hin qabu kun. Siigalee ani namallee waan dhoysuuf yookaan waan rabbii kiyya jalaan dhokanne ilma namaa tokkicha jala waan dhoysuuf hin jiru an dhugaasan dubbadda. Siigalee eshi amaani amaani takkaa qabu gaafii xumuraa carraa siifuu kenna gaafii xumuraa. Ati amma biyya kana dhufuu hin dandeettu walillee dhabdanii wal dhabbii fi hojiilee ta'uu mala. Biyya kana illee dhufte karaa yooma araaramtanii dhuftellee dhugaadha basmaa mungkin ofirraa haquun hin jirallee jedhama haquullee baattu namni xiyyaaraan bahee deebi'ee biyya faranjii kana dhaquun hin ulfaata kana namni biyya kana ture biyya kana keessa deeme hunduu hin beeka. Eshi eegaati biyya kana dhufuu hin dandeenye feetu fedha keetiin haa ta'u feetu mootummaan si haa dhoogu dhufuu hin dandeenye ijoolleen kun sirra jiran haati manaa kee sirra jirti. Keetiin kun maqaa keetiin jira. Imeeliin paaswordiin si harka jira. Egereen ijoollee teetitii fi haadha manaa kee kakaayiroo jiranii kunoo maali yaaddame furmaata gurgurtaa irratti. زبالة ما في كوب بس زبالة. إلى دكتور إيميلي في باسبورتين شارك جرا إجري المان كان مالي الدايت. واني توكيتش يعني تين اوف بيكو يوجرات مكا أمانو زينين سبونسر كونغالول. كان اللي ما في زبالة. متاكي مالي يو أنا أتجرا مالي إسانا تكي سابو واكن لندن. ولا واحد. اللي بيك رب اللي بيك نام اللي بيك. ما تبغى ما في زبالة. ما يريد أبدا. وانا أتجرا في يعني نمني كون اللي أبانو جولي أتلي بيتني سلكي تي اللي نمني نافي ديسي دا. أنا إيميل أنا تيم فيا دم إيميل سبونسر تيم غور النسان إسين اللي نجافتة وان إسي دور كدلة هنجرون اللي نجافني حقيقتي وكان جرتولة تنوما باسبورتي إيميل في باسبور واني إسي كا إسي نما جتوكانا سيقاله أنا را إمبيكو إيميل كي يبيكو إمبيكا غرو أموتو باسبور واني سامبيكو سيقاله باسبورتي سامبيكو باسبورتي سامبيكو سيقاله مي lakkoisi bilbila kun ittiin baname siifuu bira jira mataa isii bira jira siigalee imeela kana banatee imeela kana sirreeffattee nan gaafanne imeela kana iyyuu itti fayyadamuu hin dandeetti yoo man imeela kana isii dhoorgadhe lakkoisa isiin harkaa qabdu lakkoisa kiyya ka amma isiin itti fayyadamuu jirtu kanaan ani banadhe na gaafattee yoom dhoorgadhe haqiiqa rabbiititti ani hin dhoorganne rabbiillee na arga arrabni kiyyallee ka anarra dubbadhuun kun bor na goga ani imeela isiin hin dhoorganne nan gaafanne siigalee miti ani takkitti wanni ani siin jedhe biyya san dhufuu hin danda'u karaa jalaatiin lubbuu kiyya aarsaa kabalee kootu ilmaan kana aarsaa kabalee siin naan jennaani aarsaan ani yoo kakabaluu fi danda'u taate yoo isaan fayyade waan isaan hin fayyadne irratti shamaa ta'ee barandaallee osoo taa'e abbaa isaaniiti yoo naan jedhan siigalee akkasii isaan fayyada malee waan hin taane dhaqee umrii tiyya guutuu waggaa 25 biyya sanitti wanni azabamuuf hin jiru biyya san keessallee yoo dhaqe umrii tiyya guutuu wanni ofitti taphadhuuf hin jiru hin ba'u. Nadi isi dhufaa hin jiru wanni jedheen takkittiin tan
paaspoortii fi iimeelli isiinuu sirreeffachuu dandeetti sa'aatii amma harkaa qabdullee isii bira jira na bira hin jiruan irraan beekuan silkii xiyyeeyyuu osoo paaspoortii kana ka irraa beeku taate iimeelli kiyya feesbuukiin kiyya tiktookiin kiyya wanni hundinuu silkii kiyya isa waliin na jalaa bade silkii isin feesbuuka san hin deeffadduan tiktookii kiyya hin deeffadduan saniin hin fayyadamuan. Okay. Galatoma carraan kee kan xumurameera siifuu kennina.